namaatitu jira, ka intalaatitu jira. Shaattittiin, shanxullittiin, taakkittiin, tallaakittiin, ta mataan gurra hin geenne, gurri waan dhageenne. Ta maalii malee yee hin beenne, ta hin jiruu malee hin jiraan beenne. Haadha daraqoo abuusan qamxariiraa. Ajiib! Sheexantichatu jira abbaa kee ka mataa loosaa, ka surree dhoosaa, ka afaan sigaaraa, ka kiisii kisaaraa. Allahu akbar. Ka qur'aanni qoma isaan teenne sirba malee. Ka feesbuukii malee ibaadaan quba isan qabne. Sheexaanatu jira ka bifa isaan beenne abbaa kiyya. Ummanni biyya tanaa ka islaama ja'u cufti na bira dhufa. Hogguu na bira dhufirraa wanniin arkerraa waan ajaa'ibaa subhaanallah namni akkuma yoo inni sobu sun jaar. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبيه ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أحييكم بتهية الإسلام وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akka lolu beektan watta'u itarre ayyoo laafan namaan lola. Muraada keenya Rabbi haa ga'u. Yaa Rabbi, muraada keenya nuu ga'i. Sagantaan illee ariitimaan dhagahee, haga dhagahetti baay'ee tokko gammades natti dhagahame illee. Laakiin obboleeyyan kiyya, gaafa akkanaa kana nama naasisa wanni akkanaa. Yoo ulamaa'iin tokko, haamilli quraanaa tokko nama keessaa ka'u, akka waan qaama kiyya ka ittiin fayyadamu irra qaamni wayii citee narraa bu'aaruu na fakkaata binisbatii ana. Ammoo biyya kana keessaa rakkoo, biyya kanaa keessaa rakkoo jalli gubbaa ta'ee, gubbaan jala ta'ee, dhiirri dalagaa dhabee dubartii dalagatti ergatee mana taa'ee dubartii eeggatu keessa, namni rakkoon hin malle namni du'aa taa ba'uun ammoo nama gammachiisa guddisee gama tokkotti. Lachuu qabdii, lakkuu qabdi jedhan. Alaa kulli haalittuu Rabbiin isaan kaleessa nuu fide, kanuu barsiise, bakka isaanii nama nuu buusa insha Allah. Insha Allah. Sagantaatti seenuun duratti nasihaa jamaadhaa qabu geeffadhee kee gara du'aa'iitti deebi'a. Jaarsi karaa du'aa'ii makadhata. Sanirratti maali, obboleeyyan kiyya, dhaamsi an dhaamuu barbaade warra mataa gurraachaati. Warra mataa odolee ta'e oduu hin taane, isinillee keessuma jirta warri mataa molaayeru. Warra sirbu kana komadhee jee jaarsa tokko. Maali jennaan, "Goofaree waa, goofaree, goofaree waa jedha," jedhe. Kan maani mataa isaallee malaaxaallee goofaree jedhaa sirba jedhe. Ani komadhe warra kanaa jedhe. Akkuma san namni waa haasa'ullee warra mataa gurraachaa jedha. Warra mataa adii jedha. Warra mataan irraa dhumatte kana homaan jedhanu iyyu. Ajiib hikmaa Rabbii kanaarra. Homa fedhe hojjata Rabbi kana, namni waa isa gaafatu hin jiru. يخلق ما يشاء ويختار وعنده أم الكتاب. Galmee bar waa hundaa, haadha galmoota hundatu Rabbi bira jira. Kariimootiin harka isaa malee hin sochoone. Ka bisaanuma tokko irraa dhalatee kaan diimaa godhu, kaan gurraacha godhu, bisaanuma furrii fakkaatu irraa dhalatee bakkuma tokkoon dhalate. Gadaamessama keessa ture maruu. Kaan bareedaa godhe, kaan kan bareenne godhe, kaan gabaabaa godhe, kaan dheeraa godhe, kaan ka yaada guutuu uume, kaan ka yaada dhidhuu uume. Hikmat Allah. Kana bichaa miti. Waan silaa ilma namaatitti ulfaatu kana ani ni'maadha, ni'maa isinii kenne jee Rabbiin. Abbaa barbaade Rabbiin ilma bichaa kenneef. Ka barbaade hoo dhalaa qofa kenneef. Ka barbaade hoo ويزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Kana jedhe jabbaar. Abbaa barbaade maal godha jedhe? Dhalaa fi dhiirallee wal bira kennaaf jedhe. Gamanaan soddaa baafata, gamanaan ilmatti fuudha, gamanaan intala heerumsiifata. Gamanaan hafizantu mana jira, gamanaanoo hafizata quraantu mana jira mana keessa. Ka barbaade hoo maal godha jedhe? Lachuu qixa kennaaf jedhe. Kaanoo ilmaan bichaa kennee dhalaa dharraasisa jedhe. Kaani hoo dhalaa qofa kennee ilmaan dharraasisa jedhe. Abbaa barbaade kana hundaa dhooggadhee jedhe jabbaar. ويجعل من يشاء عقيما jedhe. Arfanuu uumaatiyyaa jaaladhaa narraa nuun jedha Rabbi. Maal jettan bada jaran? Arfanuu uumaatiyyaa narraa jaaladhaa jedha. Hundinuu uumaa Rabbiiti. Kun Ilma bichaa argachuun dandeettii isaatiin miti. Intala bichaa argachuun dadhabbii isaatiin miti. Dhiiraaf intala qixa argachuun dandeettii isaatiin miti. Dhabee ammoo maseena ta'uun, subhaanallah, filannoo isaatiin miti. Yaa nama naannoo wal qooddu, dhaamsi kiyya waan kanaan waan wal fakkaatu tokko. Nama gosaan wal qoodu, nama biyyaan wal qoodu, nama lagaan wal qoodu, nama haasa'aan wal qoodu, nama loqodaan wal qoodu, ergaan an dabarsuu barbaade. Namnummaan jaalattee kan kee ka jaalatte san taateettu harka baasime. Nu Oromoodhaa mi jaran? Mee namni ufii keetii jaalattee Oromoo taateettu harka baasi. Qooda eenyu sii kenne? Hin dhageenye. Sila shakkite? Qooda eenyu sii kenne? Ajaa'iba Rabbii. Hadiyyaa yoo ka tuffannu, hadiyyaa eentu hadiyyaa godhe? Wallaahi, waan kaaliqa biraa taate malee waan nurraa taate miti. Kanaaf waa hunda keessatti bakka aangoon namaa hin gahin tokko geenne akka daangaa Rabbii hin ceene asumaan dhaamsa isinii dabarsa. Bismillah, muraada keenya Rabbi haa ga'u. Imaanaan Rabbi nu haa yaadatu. An dura dubbachuun hin malle, warra na tarutu jira. Ulamaa'onni, abboonni kiyya, hangaffan kiyya, warra Rabbiin hikmaa fi diinii illee kenneef nu keessa jiran, adabatti illee an isaan duursuu hin malle, laakiin ajaja guutuudhaaf ka'e malee an boodarra yoo ka'e silaanatti tola. Naa of folchanii manguddootatu nu keessa jirallee na of folchaa isiniin jedha. Jazaakumullahu khairan. Obboleeyyan kiyya, hadha asirratti naaf feeruu keessaniin galatoomaa jedhaan. Sheeka keenya Sheekh Abdulmajiidiin Rabbi jazaa isinii haa deebu. Sagantaa kanas faja'aa beellamtanii sheekatti illee uduun himne sheeka illee waamuu keessaniin ana baay'ee tokko gammade. Jazaa Rabbi isinii haa deebu. Waan nama ulamaa tokkorraa eeggamullee. Kabraa ammoo haga Rabbi nu laaffiseen nafsiyyaa teenna tana akka isii faana hin deemne, nafsiyyaa teenna akka mooyannu isiniin jedha. Nafsiyyaan tun, Nabiyullaahi Yuusuf alayhi salaam "وما أبرئ نفسي" jedhe. An lubbuu tiyya tana waa qulqulleessee hin danda'uu jedhe. إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. An lubbuu tiyya tana waa qulqulleessee hin danda'u jedhe. Yoo nabiyyiin Rabbii lubbuu tiyya qulqulleessee hin danda'u jedhe. Yoo nu ammoo ufsaadaa deemne hoo akkam jaran? Mee ilaali, herreega ofitti godhi. بارك الله فيكم. Kabraa dhaamsi guddaan nafsiyyaa teenna tanatti ilaalchisee, waa shanan jannata nu dhooggu keessaa sadarkaa takkaffaati nafsiyyaan. Waa shanan obsaaf jajjabinnaa yoo bira lufne malee jannata seennee hin dandeenyu. Maali sun? Isiin tokkoffaan nafseeteen. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Akkana jedha Rabbiin: mee naa odeessi yaa Muhammadii kiyya, nama Rabbii ufii hawaa lubbuu ufii taasifateetuma gula deemu jedhe. Ka isima faana deemu, ka yoo kijibi jette kijibu, ka yoo hati jette hatu, ka yoo zinaa dalagi jette dalagu, ka yoo isiin booni jette boonu. Akkasitu kan jedhu nam tokko sahaabaa keessaa nama akkaan lolu, nama afoo sahaabaatitti lolaa turellee. Namnummaan kun akkam ta'inna jedhanii Rasuula gaafatanii jennaan, فهو في النار jaan Rasuulli. Yoo du'eef, namni kun yoo du'e azaaba seena jedhan. Hirrifate sahaabaan martu. Yoo inni ka azaabaa ta'e nu maali ree jedhan. Faana deeman waan silaa azaaba isa seensisaa kana laaluuf. يوما من الأيام غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergama Rasuula Rabbii waliin jihaada bahe namni kun. Waliin sahaabotatu jira. فقاتل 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 فقتل. Ajjeesee, ajjeesee, ajjeesee، فجرح. لا، ما قتل، ما قتل، فقاتل فقاتل ما قتل لكن فجرح. Ajjeesee, ajjeesee, ajjeefamee waraanname harka kana. Attam anaa jabaa akkana madaa kana baadhee akkami gala? Kanaa mannaa du'a naa wayya jedhee billaa ofit deebisee du'ee warra azaabaa ta'ee jedha. Nafsiyyaan kana qabdi, obboleeyyan kiyya. Nama lubbuu tana mo'ateetu jannata Rabbii aseena. Lubbuu teenna of keessatti haa qabnu, akka faana hin deemne. Waa hedduun nu ajajjisii, wanni ittiin isiin nu ajajne hin jiru. Akkana siin jedhanii, akkana siin jedhanii, nama kana waliin qaaxxaa. Akkana ta'aniimi maqoo si waliin teetti bar. Namni bakka wal geette si balleessaami. Isiin algaa irratti illee sin dhiiftu, algaa irraa buutee illee sin dhiiftu. Gaafa garii hirriba si dhooggitii bar, waan sin galchine keessa si galchite. Udu herreega godhu, herreega namaa maaltu isa galche? Ebalu akkana ta'e, ebalu akkana ta'e. Kijiba, kijibni nama jallisaa, jallinni azaaba nama seensaa. Dhiisaa, kijiba irraa dhaabadhaa jaan Rasuulli. إياكم والكذب jedhan. Gaafuu itti deddeebite yaa Rasuulallaahi waan kijibaa kana sodaanne uf sodaanne jaan sahaabonni gaaf tokko. Sahabaa keessaa irra guddaan sahabaa Hanzalaan. Yaa Rasuula Rabbii sodaanne waa'ee kijiba kanaa mee daangaa isii nuuf himii jedhaniin. Maal jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Daangaan kijibaa yatakallama rajulu kullamaa sami'a wa ra'aa. Wama dhagayeef wama arge muluu haasa'uunuu kijiba jedhanii maal jettan. Wanna faayidaan qabu kaa. Adha sheeriyaatiin argee suufa kana uffateera akkana ta'eera. Shee Abdulmajiidiin argee quraana qara'ee suura sudduhaa qara'ee deemaa jiraami. Bar namni sanitti munaasabii miti bar waan inni dubbataa jiru kan. Adha daa'awaa oollee bakka daa'awaa koottaa oduu jedhee ee tola munaasabi kun. Kanaan ala hoo ebaleen argee ebalitti argee akkana ta'ee akkana waliin deemee adaa namni sun jallatee jira. Maalitti akka ooltuuf hin laalle bar. Intalti surree takka Shee Abdulkariimiin faana deemtee jira. Yoo ka adaadaa ta'uu fi dandeetti adaadaan surree hidhachuun dhooggitu adaadaa ta'uun. Shee Abdulkariim sheekee forri muluun hin sheeku. Rahimummaan ammoo hin cittu kanaaf. Haa bitaan mirga laallu. Lufnee lufnee bar wal hamannee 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 ulamaa hamanna. Hamannee hamannee du'aata hamanna. Hamannee hamannee huffaaza hamanna. Hamannee hamannee Nabi Muhammadiin hamanna dabrinee bar. Nama na caatiin haraamaa jennaani maaltu haraamse caatii dhisi ija banaa jedhaniiti nabiyullaahi aadamiinuu isitu ija banee jee kun. Ati nabiyullaahi aadamii gaattaa guddichumaa watu itti jira akirul ambiyaa iyyaan sanuu watu itti jira jee. Astaghfirullahi laazim. Afaan kun waan saalfatu. Tiisifnii fi afaan munaafiqaa waan saalfatu. Al-munaafiqu kazzubaabi jedhe Imaamu Shaafii rahimahullah. Munaafiqni akka tiisisaati jedhe. Tiisifni ulamaa irralleen ta'a, juhalaa irralleen ta'a. Marqa gaarii nyaata gaarii nyaata kabajamaa irralleen ta'a, udaan irralleen ta'a. Dhiifama narraa ta'a. Yoo haasa'u hiikeetuma haasa'an dagalee deemuu hin beeku. Dafi yaa Rabbi nu nassar. Daddafi yaa Rabbi nu nassar. Mee nufaan nasrii barbaada. Dafi yaa Rabbi nu nassar. Wama ati irraa nasrii barbaadde Rabbi si haa nassaru. Wama irraa nasrii barbaadde Rabbi si haa nassaru. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Yaa Rabbi nu nassari. Rabbi hajaa teenna nu haa fixu. Rabbi nu haa milkeessu. Lammaffaan obboleeyyan kiyya wanni jannata Rabbii seenuu nama dhooggaa sheyxaana. Sheyxaanni kun inna sheyxaana lakum aduwwun fattakhizuuhu aduwwaa. Sheyxaanni xalaata keessanii. Sheyxaanni xalaata keessanii. Xalaata taasifadhaa hiriyyaan taasifatinaa faanan deeminaa. Sheyxaanni kun lama shayaaxiin al insiif wal jinn ka namaatitu jira abboo shaattichi shanxullichi ka namaatitu jira ka intalaatitu jira shaattittiin shanxullittiin taakkittiin tallaakittiin ta mataan gurra hin geenne gurri waan dhageenne ta maalii malee yee hin beenne ta hin jiruu malee hin jiraan beenne haadha daraqoo abuusan qamxariiraa Ajiib! Sheexantichatu jira abbaa kiyya ka mataa loosaa, ka surree dhoosaa, ka afaan sigaaraa, ka kiisii kisaaraa. Allahu akbar. Ka qur'aanni qoma isaan teenne sirba malee. Ka feesbuukii malee ibaadaan quba isan qabne. Sheexaanatu jira ka bifa isaan beenne abbaa kiyya. Sheexaanni bar bofa fakkaatee mana seenaa. Rabbi nurraa haa tissu. Hojii sheexaanaa isinitti magizee tokko diraamaa hojjannaaniif inni kan dhaabadhu. Deemachi. Atamma anas si harkisa. Ati didiin harkaa lixi. Abba kootu gara islaamummaa. Kootu laa kootu gara diinii. Hayyee bakka ishee deema. Maalu jedhanam. Hojii sheexaanaa. Toltuu irraa si harkisaami yoo ati didde oofee gamaan si baasee bidaa si hojjachiisa. Keessi si dabarsa. Imaanaa yaa Rabbi nu yaadadhu. Daddafi yaa Rabbi nu nassari. Kanaaf sheeyxaanni maal kenna? Kana mee maal haa jennu maaliin ofirraa qabaa nuun jee Rabbiin? A'uudhu billaahi duuchii cuf hin dhageenye. Warra jazaa ashaa nyaate dubbattanii hin dandeettanii jara namee jedha. Akkas kunoo. In sa'altum an ilaahi je'e fahuwa rahmaanu rahiimu. In sa'altum an nabiyyi fahuwa insaanun aziimu. In sa'altum an kitaabi fahuwa qur'aanun kariimu. Aw sa'altum an aduwwi man fahuwa shayxaanir rajiimu. Na'uudhu billaah. Ah! Hin dhageenne na'uudhu billaahi. Ganda keen seenin. Mana keen seenin. Jaartii tee bira hin gahin. Abbo qe'ee tee hin gahin. A'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim. Achi qabi shayxaana yoo mo'atte jannata rabbii akka godhatte. Sadaffaa. Sadaffaan kaafira. Ummata kafaraa ummata Yahudaa tana. Warra garbiyyootaa kana. Warra guyyatti kitaaba 111 allafaa oolu islaama waliin buusuuf. Guyyaa rabbi uume kanaan bar. Kitaaba 111 allafaa oolan. Gadi buusanii oofanii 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 islaama laa ilaaha illallah qabu islaama toohiida qabu gatii dhabsiisaniiran akka isaaniititti. Maal jedhanii? Kaaniin wahaabiyyii jedhanii, kaaniin akraarii jedhanii afaan itti baasan. Warra islaamummaa tana qofa waliin balleessuuf taa'eeru. Kana bichaa miti. Islaamummaa tana zaahira balleessuu dadhabanii baaxinaan mana keenya muluu seenan. Akkam godhaniiti? Uffata dubartootaatiin uffata dhiiraatiin. Surreen dhiiraa jijjiiramtee surree dubartii fakkaatte ajaa'iba. Muranii jala isii kana qadhisanii akka qaama qabu malee uffatanii yoo ijoollee ofirraa qabaattan dhiifama naa godha. Harkaa baddee bara. Ajaa'iba. Mormarratti kirrii godhatee deemaa dhiirri. Islaamni sanuu mucaan islaamaa. Jira jara dhageettanii sheekolee natti hima. Jira. Hin jiru laakiin Yahudaan faashinii goote. Surree san faashinii goote. Dhiirti mataa dhaatee deemu faashinii goote. Kun marti yoo deemtee deemtee uffataan seente. Gurdiin dubartii sirritti qabee qaama isii mul'isu. Faashinii zabanaayiidhaa bareedaadha. Shiitaa fi gogoraan badhaanii fi abayaan badhaan uffata doofaati yookaan ka manguddittiiti. Ka shari'aan islaamaa hoo ka quraanaan rabbiin dubbate. Jedhi yaa nabiyyii kiyya jedheen eenyuun dubartoota teetiin jedhi. Durba tee ta'uu matteen jedhi dura tafuuteen jedhi akkasuma ta'uu matteen jedhi. ونساء المؤمنين maal jedhaa jedheen يدنين عليهن ماذا بجلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين jee abbo الله أكبر maraatanillee ganda maraattummaa beekun maraachuu wayya qaraanillee da'awaa godhillee ganda quraana beekun da'awaa godhuu kuy ijoollee tiyya bismillaahi rabbi sinaa guddisu haafizan markaza kana rabbi umrii keessan ola sinaa fuudhu sheekkan keenna warra fikraa kana fidee bakka kana gad dhaabdan bismillaahi rabbi gad isin haa dhaabu waan keessan rabbi haa dubbatu itti deebi'a gammadee jennaan jidduun itti seene kaafirri uffataan nu seentee wama nu seentuun dhabdee koofiyaa teennaa fi amaamaa teenna meeshaa ashabbaarii jedhanii mana barumsaatiin nurraa mulqan. Namni tooba bareedaa uffate sun akkanaan utuu mana barumsaa dhaqee biyya kamittuu keessaa ari'anii maal jettan? Biyyuma islaamaa keessatti amma. Ajaa'iba bara. Laakiin mucaan tokko surree asiin dhoosee asiin tarsaasee asiin tarsaasee asiin tarsaasee jedhaa utuu deemeeti amanamaan isa isaan biratti. Aadaa bakka jijjiiramte bakka yaa Rabbi nuu deebis. Dhugaa bakka badde bakkatti yaa Rabbi nuu deebis. Situ danda'aa nun dandeenyu hunna hin qabnu hunna keetii yaa Rabbi nu dhaqqab. Amiin amiin yaa Rabbal aalamiin. Shari'aa bakka badaattu tana yaa Rabbi bakka nuu deebis. Dhugaa bakka badaattu kana yaa Rabbi bakka nuu deebis. Rabbii kiyya si gaafannee nama haqa qabatee shororkeessaa jedhaan jedhaaraniin kana yaa Rabbi nurraa deebis. Shororkeessaan isaanii nu shororkeessaa miti nu warra nagayaati yaa Rabbi nurraa deebis. Yaa Rabbi daarussalaamiin hajamna ammallee si'ii salaamii hordofaarra yaa Rabbi nurraa deebis. Muraada keessan adda addaan Rabbi isinii haa ga'u. Adha milkiin Rabbi isin haa galchu. Jamaata almarhuumaa Rabbi isin haa godhu. Warra marartaa'uuf keessa Rabbi isin haa oolchu. Si kadhanne waan Shee Abdulkariim yaa Rabbi nu dubbadhu. Ya Rabbii kiyya deemsa nagaa yaa Rabbi nu godhi. Deemsa nagaa yaa Rabbi nu godhi. Seerul mubaarakii yaa Rabbi nu godhi. Akka gaafa Gaafa Rasuulli Makkarraa Madiina galanii gammadan san yaa Rabbi naa godhiif. Ollaa masjiidaa ollaa Islaamaa yaa Rabbi nuu godhi. Ummata kanallee kan daganne ka yaadatan yaa Rabbi nuu godhi. Ganda qubannaa qubsuma gaarii Rabbi isaan haa qubachiisu. Warra isaan geegessaattan isin ammoo malaayikaan Rabbi isin haa geegessitu. Geegessaan keessanillee dhiyoo haa ta'u. Sirbuma namaa sirbaa gaafuma kiyya naa sirba dharra'ee dhabee jette jedhan ta'e heeruma dhabde. Bismillaahi nama bichaa geegessuu miti amma warra afaan kee haa ga'u. Keellee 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 haa ga'u. Keessanillee keessanillee ka isaaniillee keessan hunduu haa ga'u. Ganda gammachuutiin Rabbi isin haa ga'u. Aamiin aamiin yaa rabbal aalamiin. Aamiin aamiin yaa rabbal aalamiin. Daddafii yaa Rabbi nu nassari. Dafii yaa Rabbi nu nassari. Qaataa ummata su'aalaati hadha ummata ijaabaa yaa Rabbi nu taasis. Ummata ijaabaa yaa Rabbi nu taasis. Milkoofta yaa Rabbi nuun jedhi. Jamaa milkii yaa Rabbi nu godhi. Abboo milkiin bakka kanaa yaa Rabbi nu galchi. Wama isin yaadda yaadaa muraada Rabbi isinii haa ga'u. Yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa ga'u. Sheekan keenna warra gabayaa tana gad dhaabdan bismillaahi Rabbi gad isin haa dhaabu. Mee umrii mashaayikan keennaa maal jennaan jarana? Haarawa jennu? Mee jara umrii isaanii? Duuchi cuf hin dhageenye. Umrii isaanii? Yaa Rabbi ilmi isaanii galmaa yaa Rabbi nu gahi. Nullee warra irraa baratu yaa Rabbi nu godhi. Isinirraa Rabbi nu haa hoffolchu. Abbo oyfii nu godha. Oyfii nu godha. Mee ummata kana maraayyuu oyfii nu godha. Afoon alilla. Ayyee Sheekh Abdulkariim mee ummata kana waliin turte abboo deemuuf taata Rabbi karaa nagaa si haa oofu. Nama miite dhiifama sii gaafanna nama si miidhe maraa ooyfii godhiif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaa sheeyni kan jiddumaan kanneen hedduu galatooma ulfadhaadha. Namni waa hojjetu, namni waa hogganu, namaa wajji wal dhufuun beekamaadha. Afoonaa lillaahi dhiifama guddaa Rabbi jecha isiniin ja'a. Afoonaa lillaahi. Afoonaa lillaahi. Hin dhageenye jara. Afoonaa lillaahi. Afwan lillah. Afoonaa lillaahi. Fitadhaa ture isin. Fitadhaa fitadhaa. Masha Allah. Bismillah muraada keessan haa ga'u. Darasaa tiyya dur bakka goda bakka itti qaraanee turre yoo godaannu bakka tokko ji'a afur turaati godaanna naannoo sanii yoo midhaan balgii dhumate ka biraa soqata deemna. Yaa Allah kulli obboleeyyaan jaalalle afoonaa lillaahi ammallee takkii azalaanuu yookaa imalaanuu wal bira dawaamuun hin mallee jette. Akkas jedha isheen baram. Waan isin jedha geettanii. Kulli obboleeyyaan jaalalle yaa Allah kulli obboleeyyaan jaalalle afoonaa lillaahi ammallee takkii azalaanuu yookii imalaanuu wal bira dawaamuun hin mallee abbo rabbi karaa nagaa isaan haa deemsisu. Afoonaa lillaahi muraada keessan rabbi haa ga'u ulfinna fudhaanaa taa'a. Waan jammare xumuree isinii ta'a sadaffaa fidne na fakkaate akkasuma jirraami. Arfaffaan obboleeyyan kiyya arfaffaan ummata keenna hawaasa waliin jiraattu kana. Hawaasa babarruu akka nyaata mahbaraawii yookaan nyaata mushakkalaa. Ka siin galle. Ka ati diin qaba yoo jetteen diina sitti ta'ee mul'atu. Ka ati garaa itti mattee garaa gad si dha'ee argamu. Ummata kana waliin jiraachuu ni ulfaata. Ka mucattii jalbaaba uffattee niqaaba uffattee deemtu tun ta dukkaanaa uffatteettu maali jedhaniin. Ta surreen deemtu ta qullaa deemtu walabaa taatee ta arrabamtu ta tuqamtu tamiin taate ta niqaaba uffate walabtittii rabbii walaba jedhe san ta jalbaaba uffatte santu xiqqaatama. Mucaan keeppiin deemu mucaan sirbaa deemu nagaa ta'e mucaan surree sunnaa uffatee areeda bareedaa kana margisiise maal jedhaniin ija badduun laalan abboo ashabbaarii jedhaniin. Yoo makiinaa yaabbattee deemtu makiinama islaamaa keessa sirba banama. Mazmuuri banama ganama ganama biyyattii teenne san argitanii makiinama kamiin keessattuu yoo raayyaan batte yookaan yoo daawaa bante qiyaamat dhaabata. Inuu eentu lola beektu yoo quraanni baname islaamuma beerra lolaa bee gabtoo beektaa kafti masjidaa darra kende jedhan amaariffa sirra barata ofiillee. Kofiitu haasee hin fidne ummata kana waliin jiraachuun baay'ee si ulfaata. Kan waliin saffa salaataaru kanu keessa jiru kan waliin oolu ka da'waan waliin dhaqu bal ka da'waallee si waliin godhu. Ka ammoo yoo ati xiqqooma shari'aa kana Jabeessitee himteetiin jette ay ebelu dhaamuu qaba. Miidiyaan sun dhaamuu qaba. Subhaanallah. Miidiyaalee afurii shanii waa gammudhattee afaan Oromiffaa hasaattu tana hagam akka irra qabsaaraan quba qabda? Eentu irra qabsaara? Kama saffala wali salaatu. Salafiyyaan tun sadi qoodamti jedhe. Mutaxarrifaa jedhe. Munbaxihaa jedhe. Salafiyyaa daawiyyaa jedhe. Mutaxarrifaa yoo himinan dhiiftanii dhiise. Munbaxihaaf daawiyyaa ammoo hima isinii hima. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Dachaa fadhe sirii buluun himuushu. Maal na gootan? Munbaxihaan warra garaa bule akka majlisa federaalaa Itoophiyaa san. Rabbi isaan haa qajeelchu. Ulamaa'ota keenya Rabbi isaan haa qajeelchu. Nama tokko hin abaarradhu an ammoo abaarradhee illee hin beeku abaarrachuu illee keessi kiyya naan hayyamu. Jallatama kamiyyuu hin abaarradhu. Maali jennaan gaaf tokko Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam ilkaan cabsanii dhiiga jissanii hadiisa sahihaa mi jedhan ilkaan cabsanii dhiiga cissan kayfa yuflihu qawmun jedhe tuutti tun jedhe maal jedhe kasaruu saniyyatahu washujja wajahahu jedhe wadamau wajahahu jedhe ilkaan isaa cabsanii madeessanii dhiinni fuula irra garagale jedhe rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam waqaala nabiyyu amiin maadha qaal kayfa yuflihu qawmun shajjuu nabiyyahu shajjuu nabiyyahum mee akkamitti hoffoltituutti nabiyyii ufii madeessan jennaan leeysa laka min al-amri shay'un aw yatuuba alayhim jedhe jechi nabi muhammadiin hagana jedhamte anaaf si hoo ka oluma fuuneetuma nama hakamaa otuma oolu badaadha jettee murtiin kennini namatti jedhe Muhammad Sa'iid badaadha jettee murtiin kennini namatti yoo fedhe rabbiin badaa qajeelcha haqatti haqatti gorsii badaa ka qajeelchu rabbii een abbo badaa ka badaa ka qajeelchu een jedhan nama tokko badaa jettee murteen murteessin kabira ammoo ijaan hin taphatina sunoo maali jennaan sheekoleen hin taphatina shee ebalu akkana shee ebalu akkana hin jedhina tuuta tana waa amanee rabbi diinii bira kaateera wallaahi tuuta tana waa amanee rabbi diinii keessa kaateera Uduu komatee Rabbi qomumaa fudhata halkan tokkoon namni isa gaafatu hin jiru. Tuuta tana yoo balleessee illee jiraatte intalatu abbaa warraatiin wal lolte haa xalaaqamtuu irra walii galanii warrooma ofii baase. Diqqoo yoo teebi'ee yaadeetiin jedhe warri isaallee haa deemtu haa hiikamtuu jedhan. Ofii intala tana waan isiin na goote waan isiin naa goote taraa jedhee gaallichi diqqoo garaa laafeeti. Yoo balleessaallee qabaate namni ulamaa'a namni du'aata faayidaa inni nuu buuse tara waan ta'eef ulamaa an tuqina. Walii gallee? Muraada keenya Rabbi haa ga'u. Amiin amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Shanaffaan ummata saffaa keessa waliin salaannu ka ebalu dhaamuu qaba jedhee islaamatti aduwwii ta'u. Ka miidiyaalee islaamaa kamiinuu haa ta'u. Miidiyaa 100 nuun ga'u jedhan afaan Oromoon miliyoonni 50 40 ol islaama jijjiiratee ka isaa galu haa dhaggeeffatu ka loqoda harargee beeku harargee haa dhaggeeffatu ka loqoda jimmaa beeku ka jimmaa haa dhaggeeffatu ka tokko irratti hin quufne tokko irratti haa quufu ka kaan irraa hafe kaan irraa haa quufu ijaara ka biraallee gadhaabaa isiniin jedha barakallahu fiikum gabaa kana keessatti akka nun doof imaanaan rabbi nu haa yaadatu yaa rabbi nu nassari rabbi nu haa nassaru ka biraa ammoo wama duraa dubbataa turellee ammas isinii dhaama Dubbii kijibaa irraa haa fagaannu. Kijibni kun nama salphisa obboleeyyan kiyya. Hin kijibnaa utuu hin taane uduun seene kijibna. Uduun seene kijibna. Daangaa kijibaa kareef sahaabticha rasuula gaafate maal isiniin jedhe? Ayyatakallama rajulu kullu maa sami'a wa ra'aa. Qaallichi dubbachuu wama argeef wama dhagee muluu dubbachuun inni nuu kijiba jedhan. Imaamu Hajjaaj rahimahullah imaama guddaadha. Imaama kabajamaadha. Uduu sheeka ofii irraa waa baratu gaaf tokko hadiisa kannaaf quraana irraallee ayata tokko dhaga'ee rifate. Rifatee maal jedhee booye? Hin booye. Adaawumaa irra hin jirru jedhe. Jedhee maal jedheen? Hadiisa tokkollee yaadate ammas. Sun maali jennaan? Islaamni zinaa dalagaa jennaan rasuulli ka'annahu sakata oo dalaguu danda'alle akka waan jedheeti. Lammaffaa irratti hoo hataa jennaan ka'annahu sakata. Kijibaa jennaan laa laa islaamni hin kijibu jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kijibnaan kana mara dalaga kaa. Kijibnaan kana mara dalaga. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jedhe. Yoo ammoo kijibe hoo waa akkate kanallee garagale. Kanaaf islaamni hin kijibu jedhanii rasuulli ragaa baan islaama. Gaaf kijibe hoo daangaa keessaa ba'e. Imaamtichi kana dhaga'ee waa sadi rabbii kiyya kadhaa. Rabbiin ammoo Waa lama waadaa naa haa galu Rabbi kiyya kadhaa jedhe. Maal inni wanni sadiin inni Rabbiin kadhate? Rabbi katmii kiyya akka na tolchu, jahannamiin irraa akka na hoffolchu, jannata ofii akka Rabbi na galchu. Tanuma sadiin kadhate imaamtichi kun. Waan xiqqoo fakkaattii mi guddoo ofii ammoo laal. Katmii teenna yaa Rabbi nu tolchi. Si kadhanne katmii keenna yaa Rabbi nu tolchi. Aamiin aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin. Waraabessa biyya keenyaa tokko haa jedhe. Mi'a gad deemaa deemaa akka amiinii teessan taadhaatan. Katmii teenna yaa Rabbi nu tolchi. Si kadhanne katmii teenna yaa Rabbi nu tolchi. Naam. Imaamu Hajjaaj wanni lamaan waadaa Rabbi gale maali? Waan Rabbi duniyaa irra na kaa'een dhugaa dubbadha. Waan Rabbi duniyaa irra na kaa'een hin kijibu. Walaw qaxa'at unuqii jedhe uduu mormi kiyyallee na muramte jedhe. Qaala lahu sheekuhu maadha qaala lahu maal jedheen sheenni isaa laa taf'al hakadaa jedheen hin jedhin akkas jedheen lubbuu ufii hambisuuf kijibuun hin ta'a jedheen. Yaa ustaazi amaa tunji sirqu makaan alkadhib Sa dhugaan na hoffolchitu bakka kijibni na hoffolchitu jedheen. Yoma dhugaan kana hoffolchinee haa badduu lubbuun tiyya jedhe. Oduma jidduu kana keessa jiran ijoollee lamaan gugurdoo qabaa ijoollee lamaan sanit du'a itti murteesse mootummaa waa balleessitee jennaan. Ijoollee tana mootummaa jalaa maxxee dhokatte. Waggaa lamaaf ji'a torbaa ol barbaadamte ijoolleen tun. Ijoollee tana barbaacha sheeka isaa bira dhufe warri mootummaa kun. Bakka argamtee haa ajjeefamtu jedhanii jiran. Ijoollee tana hin argattanii jedhee nam. Yoo maal taatan malee isuma dhattanii yoo isa gaafattan malee hin argattanii jedhe. Akkam abbaan ijoollee isaa ka ajjeesuuf soqaarru ajjeesaa jedhee nu hayyama jedhaniin. Bayna Allaahi wa baynahu ahdun. Dhaqaa isuma gaafadhaa. Jidduu isaatiif jidduu Rabbii waadatu jira waadaan jinne jira jedhaniin. Jennaanin ayyi ahdun jedhaniin. Sawfa tarawnahu indo. Isa biratti argitanii deemaa jennaan ka'anii baafatan gara isaa deeman. Imaamtichatti dhufan salaamu alaikum jedhaniin waalaikum salaam mee ijoollee tantee ta yakka hojjattee mootummaan du'a itti murteesseeru san mootummaan taa'uu nu dhoorge mee naa soqa mee nu mudhisi jedhaniin nu himi beektaa afaanuma isaanii argitee jennaan fa inna awlaadii fi haadha almastuuraa jedhe Allahu akbar ijoolleen tiyya gola kana keessa jirtii jedhe abika junuun maa bi junuun tayyib maaluma fedhattee nutti himtiree jennaan beynii wa beyna allaahi ahdun jedhe Odoo samiin tun hadha gabbulluqaatti ardiin walitti makamaatti. Odoo ardiin tun hadha caccabaatti addunyaa guutu dhumata jedhanii. Dhumattu addunyaan guutuun dhumatti malee iman kijibni an rabbiin irra jedhee. Qara tanaan dura gaafa sheeka ofii biraa ka'u ummata naannoo ofii walitti qabee an lubbuu tiyya irratti hin kijibu isinillee narratti hin kijibinaa jedheera. Waadaa rabbii gale. Waadaa san dhuga oomsee hadha. Yoo dhaqanii gola san akkana balbala bananii seenan ijoolleen achi keessa jirti. Ajjeesuufillee itti ulfaate dubbiin jajjaba. Risaalaa ergan malika isaaniititti. Daanyaa isaaniititti. Erganiiti daanyichi maal jedhee deebii deebise. Isallee ijoolleellee walitti qabaa fidaa jedhe. Ijoollee ol dabarsaa jedhee isaan dhaabadhu jedheen. Maaluma hidattee qaama kamtu si gargaaraati ka ijoollee tiyya. As keessa jirti kunoo ajjeesaa jettee jennaan an namni hidhadhe illee hin jiru duranaallee namni hidhadhu illee hin jiru illaa rabbal aalamiina jee subhaanallah. Dhiira rabbi onnee guute san. Caalaa nama jihaada dalagee afdalu jihaad kam inni jedhan kam inni jedhan dalagaa kam inni dalagaan jihaada jihaada keessaa dalagaan caalaan kam inni. Aadila ta'uu namichi an yakuuna aadilan inda malikin jaa'irin mootii jallataa biratti jedhe akkasitti akka irra gad dhaabbate abbo jennaaniini maal inni sun jennaan uduu kitaaba qara'u sheeka kiyyarraa alaa laanatullaahi alal kaadhibiina bakka jedhu argee Dallansuun Rabbii, abaarsi Rabbii irra haa jiraatu. Eennuun? Warra kijiburra jecha jedhu san dhaga'ee Rabbii kiyyaa waadaa galee hin kijibu jedhee jedhe. Aadii tana oduu addunyaan guutuun jiddee hadha ima hin kijibne jedheen abboo. Allahu akbar. Qalama lafaan dhayeeti imimmaanummaan keessaa deeme. Eennuun imaamticha kana, malikicha kana jallataa kana. Eega imimmaan geeffatee ka'e maal jedheen? Naa waamaa ijoollee isaa lachuu jedhe. Hin waamaniif ukhrijaa qadi anjaakumaa Sidqu abiikumaa ka'aa bayaa, dhugaa isin hoffolchiteetti, hoffoltaniittanii bilisa isin baafteetti dhugaan abbaan keessan dubbate jedhe. Kuunuu min assaadiqiin, kuunuu alal halqi yaa jamaa. Dheessaa kijiba, dheessaa safaruma kijibaallee dheessaa. Tana isinii dhaama insha Allah. Yoo achi dhaqa bayaa jedheen, ammallee maal ta'e? Galatoomi jedhee mata isan jinne bar isan dhunganne. Kharra saajidan lillaahi subhaanahu wa ta'aala, Rabbii ufiitiif sujuuda kufe. Nan galatoonfattu, Rabbiin galatoonfattaa jennaan, Rabbumatti si harkaa naa baase ammallee jedhe. Allahu akbar. Tana sheenni isaa ka tokkome kun rifatee fiigaa dhufe. Sheeka guddaa karaa gadhiisanii fi ola seene. Ta ola seeneetiin jedhe, akkam taate jennaan, ama anjatsin sidqi makaan alkadhibi yaa ustaaz, yaa sheeka kiyya jedheen, kunoo dhugaan nagaa nan baafne ree bakka kijibni silaa dhagaa na baaftu. Dubbiin kijibaa gaafas ima bira lufaa gin qabamuun kiyyan oolu jedhe. Dubbiin dhugaa ammoo guyyama san qulqulloofti, lamuu raahaadhaan jiraatta. Ati yooman kijibne jidduu namaa wanni nama garaacha dhaquu si saalfachiisu hin jiru. Yooman kijibne atin yaa akamiin keessa taa'uu wanni si dhooggu hin jiru. Yoo badaan dalan, yoo wallaalaan daladde naa dhiisi jedhiin. Barakallahu fiikum. Sheeka keenya Rabbi nagaan nu haa geessu. Hajaa keessan Rabbi isinii haa fixu. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Imaanaa yaa Rabbi nu yaadadhu. Kabiraa markaza kana keessatti namni 30 daakili jira jedhan. Dubbii jiruu tiyya keessatti gammade adha. Maali jennaan, kanuu sanuu nizaamni isaaniillee nizaama addaa. Ka akkaataan isaan itti barsiisan illee akkaataa addaa. Kun fikra addaati. Ulamaa oomishanii ulamaa qara dhabne kaan akkuma waan qixxaa harkaan xafaxafaaraniiti dirqamumaan akka ulamaa'iin as keessaan bahu godhaaran sheekoleen. Kun nama Rabbi isaa laaffise bichatu waan akkanaa kana dalaga. Kanaaf Rabbiin bar hin beeka Qur'aana kana keessa isaa. Hin beeka nama kanallee keessa isaa. Walaqad yassarna alqur'aana lidhikri. Qur'aana na dhibeeniif dubbin na dhibeen hin taatu. Qara dubbate Rabbi, sadaqa Allahu subhaanahu wa ta'ala. Warri markaza kana gad dhaabdanii namni 30 as keessaa nyaataa dhugaa, sheenne isaanii as keessa tee'a, kuwwan illee sheekkan keenya dhufanii kitaaba barsiisaa, kun wallaahi waan addaati. Adhata sheekaa keessa isinii bu'e ammas madhaabaa insha Allah. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu yoo.